Dhaggeeffattootni, oduutiin jalqabaanii dhaabni Badhaadhinnaa filannoo dabreen magaala Finfinnee keessatti teessoo maree magaalichaa hedduu injifachuun bulchiinsa magaalichaa haaraa arri ijaare. Aadde Adaanach Abeebee kan waggaa tokkoo fi kantiiba ittaantuu magaalichaa ta'uun hojjechaa turte kantiiba magaalichaa ta'uun muudamte. Galaana Balaay gabaas qaba. Dhaabni Badhaadhinaa ka filannoo biyyaalessaa Waxabajjii darbee gaggeeffameen magaalaa Finfinnee keessatti teessoo mana maree magaalichaa hedduu injifate bulchiinsa magaalichaa haaraa har'a ijaareera. Kantiibaa magaalittii ta'uun mana marichaan kan filataman Aadde Adaanech Abeebee miseensota kaabinee isaanii haaraa mana marichaaf dhiyeessuun raggaasifataniiru. Dhaabbilee siyaasaa mormituu keessaa kanneen filannoo irratti hirmaatanii sagalee injifachuuf isaan gargaaru hin argatiin keessaa dhaabota Izemaa fi Abin irraa namootni lama kaabinee haaraa miseensota 18 of keessaa qabu keessatti hammatamaniiru. Hooggansa dhaaba Abin kataan obbo Yusuf Ibrahim hoogganaa bulchiinsa qabeenya mootummaa bulchiinsa magaalichaa ta'uun yeroo muudaman, hooggansa dhaaba Izemaa kataan obbo Girmaa Seeyifuu ammoo miseensa kaabinee bulchiinsichaa fi koomishinara koomishinii investimentii magaalichaa ta'uun muudaman. Kaabinee haaraa bulchiinsi magaalaa Finfinnee hundeesse keessa hooggansa dhaaba mormituu hammatamaniin alattis kanneen sadarkaa ministirummaa irratti tajaajilaa turanis gadi bu'uun bulchiinsa magaalaatti muudamni kennameeraaf. Ji'ootaaf ministira ittisaa biyyattii ta'uun tajaajilaa akka turan Dr. Qana'aa Yaadataa hoogganaa biiroo nageenyaaf tasgabbii bulchiinsa magaalaa Finfinnee ta'uun muudamanii jiru. Ministira aadaa fi turizimii mootummaa federaalaa akka turan Dr. Hiruut Kaasaawus gara bulchiinsa magaalaatti gadi bu'uun hooggantuu biiroo aadaa fi turizimii ta'uun muudamanii jiru. Kantiibaa dubartii jalqabaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee ta'uun kan muudaman Aadde Adaanech Abeebee haasaa taasisaniin bulchiinsi magaalichaa uummata magaalittii qaala'insa jireenyaan miidhamaa jiru bayyanachiisuuf akka hojjetan dubbataniiru. Naannoo Benishaangul Gumuz godina Matakal aanaa Dibaaxii keessatti haleellaa milishoonni naannoo Amaaraa guyyaa ayyaana masqalaa raawwataman jedhameen namoonni shan ajjeefamuu fi hedduun baqachuu jiraatonni himan. Jiraatonni BBC'n dubbisee haleellaan kun aanaa Dibaaxii ganda Caancoo jedhamutti kalee guyyaa keessaa naannoo sa'aatii 5 hanga 7 jidduutti akka ta'e himan. Haleellaan kun yeroo raawwatu naannicha akka ture kan dubbatu obbo Abdiisa Gurmuu haleellaa raawwachuun dura akeekkachiisa kennanii turanii jedhu. Eeyyee, naannoo sana jirra turre. Utuu ayyaana masqalaa kabajachaa jirru lafti nagaadhaan deetuma jirru dhufanii dhukaasa nurratti banan. Achi booda namoota baay'ee nu jalaa miidhanii, mana keessatti illee namoota baay'ee nu jalaa gubanii, namootiin umuriin baay'ee deeman baqatanii ba'anii baqachuu hin dandeenye, namootiin dhukkubsatanii jiran namoota baay'ee nu jalaati miidhanii kaleessa. Warri dhukaasa banu warra kami? Eeyyee, miliishota naannoo Amaaraatii dhufanidha. Wattaaddaruma naannoo Amaaraa kana karaa kallattii baay'eetiin dhufanii nutti seenanii, garuu tilmaamaan lakkoofsi isaanii gara 100 olii ta'u malee 100 gadi hin ta'an. Konkolaataadhaan dhufanii? Lukaan dhufanii, gartee Gaalessaa, ganda Gaalessaa kan jedhamu nutti dhiyoodha sababa ta'eef achitti buufatanii beeziin isaanii achi, isaan kun immoo lukaan dhufanii gamana ce'aniiti kan isaan safara irratti, mandara keenya irratti dhukaasa banan. Wanti isinitti dubbatan, hawaasatti wanti dubbatan ture haleellaa banuu isaaniitiin dura? Eeyyee, guyyaa 2 dura dhufanii turanii. Uummanni duraan Amaaronni achi keessa ganda keenya keessa turanii, ganda Caancoo sana keessa baay'inaan turanii, buqqa'anii ba'anii naannoo Amaaraa keessa turanii waan deemanii fi maasii isaanii dhiisanii ba'anii erga ta'eeti isiniyyuu bahuu qabdu, isin akkuma isaanii buqqa'uu qabdu waan jedhanii nu doorsisan qabu. Yoo hin baatan ta'e isin irratti tarkaanfii fudhannaa, mana keessan gubnaa, isin ajjeefnaa jedhanii nu doorsisanii nutti dhaadatanii deemanii turan. Lakkoofsaan gara mana 10 ta'a kan gubate. Namni du'e hoo hagam ta'a? Kan beekame nam shan. Dubartii mucaa daa'ima waggaa 2 qabdu wajjin dabalatee, jaarsolii umuriin deemaniin dabalatee namoonni shan beekameera. Kun lakkoofsi kun kanaa oliyyuu dabalamuu danda'a. Amma yeroodhaaf namni baqatee naasuudhaan baqatee jira waan ta'eef namoota jiraniif namoota du'an addaan baafannee sirriitti baruu hin dandeenye. Baqadhee ofii koo harmee koo wajjin waliin arginan jira. Neetworkii silkii illee yaallee dadhabnee, lafa harmeen koo jirtullee beeku amma kana. Jiraataan Matakal amma yaaddoo nageenyaaf jecha bakka jira kan ibsinu gaafate obbo Tamasgeen Gammachuu haal godinichi keessa jiruu fi miidhama dhaqqabee ilaalchisee BBCf odeeffannoo kenne. Ammaaf daataa harka keenyarra jiru nama shan kan du'e. Keessattuu dubartiin Gudaree Mashashaa Injifataa jedhamtu kun dubartii haadha mucaa waggaa 2 mucaa ishee wajjin kan qalamte mana keessatti. Namni Olaanaa Mootii jedhamu akkasuma nama isayyuu sammuu dhukkubsataadha namni kuni. Baqannaa dadhabee achuma keessatti kan ajjeefame mana keessatti abiddaa wajjin jechuudha, abiddaan gubanii mana. Kana qofaa miti kan isaan raawwatan. Nama Biraanuu Nuqus jedhamu gaafa ibsaan gubatu galgala Masqala boor ganama Masqalaa magaala keessatti qabanii ajjeesaniitu biirii bishaanii keessa buusaniinnaan Iyyuu Haayilii Sidaamaa dhimma kana hordofeetu biirii keessaa bakka amni mootummaa jirutti harkifamee kan ba'e reeffi namaa. Kan hundumaa kan raawwatan warra achi buufatee taa'u kana. Ifaa ifatti bari eenyuyyuu isaaniin dhorkuu hin dandeenye. Humni addaa naannoo Sidaamaallee humna isaa oli taanaan isaanitti dubbachuu hin dandeenye. Sababni haleellaawwan kanaa maa inni? Waa tokko sababni hin jiru. Uummata kanarraati dursanii qawwee hiikan. Amma ganda kaleessa gaafa ayyaana irratti kun ta'e godaanaatii baadiyyaadhaatii magaalatti galaa jedha. Maaliif jennaan humni hidhatee jiru lagaa dhufee buddeena isin bira waan nyaatuuf isin buqqaatanii magaalatti hin galtanoo ta'e manaa wajjin isin gubna. Uummanni inni kaan buqqa'ee nama haaraa buqqa'ee deemeera, isin immoo lagatti uummata kana qallabaa jirtu buqqa'aa jedhan. Garam dhannaa? Qe'eef maatii qonneerraa dhiisnee garamitti deemnaa jennaan dursanii maal godhan? Qawwee 17 aduu gaaf tokkotti irraa hiikan. Erga hiikanii boodadha akka isaan qawwee hin qabne, harka qullaa ta'uu baranii dhaqanii waan kana irratti raawwatan. Ofi haalli naannoo Matakkal ture wayyaa'aa jira waan jedhutu ture. Dhuguma wayyoon tureeraa? Raayyaan ittisa biyyaa ofii isaa tasgabbeessee isaaniinis qe'eetti deebisee qubachiisee nama gara magaalaatti namni dhufee taa'ee bakka jirutti nagaa jireenya jalqabee ture. Kan warra Gumzi kan dubbatu hin jiru iyyuu malee taatee gaafa Masqalaa guyyaa 2 dura gandoota Gumzii seenanii akkasuma akka Oromoo irratti godhan ganda Angitook jedhamu daangaa Amaaraarra kan jiru guutuu isaa guutuu mandara sanaas kan isaan gubanii barbadeessan. Obbolaan lamaan kan akka Jaanee Bahus, Habtaamuu Bahus, Esaaqii Maanguuf, Zilee Farradee, Zeezee Kiwii, Wubit Gidim kan jedhaman isaan kun Gumzoonni kun mana isaanii keessatti, qe'ee isaanii keessatti kan isaan cafacafanii fixan. Namoota lafa buqqisanii barbadeessuutti kan bobba'an malee nagaa kabachiisaa hin jiranii hin jedhan. Haleellaa jiraatonni BBCtti himan kan ilaalchisee hoogganaa kominikeeshinii mootummaa naannoo Benishangul Gumuz Kataan obbo Mallase Bayyaanaaf bilbilaan haleellaa kan ilaalchisee odeeffannoo akka hin qabnee fi yeroo qulqulleeffatan ibsa akka nuu kennu him. Haleellaa kanaa fi qaam jiraatonni milisha naannoo Amaaraa himataniifis naannoo Amaaraa irra deebii argachuuf yaalii goonee hin milkoofne. Dhaggeeffattootteen, kun raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Amma oduu gaggabaaboo addunyaa isaniif dhiyeessa. Jalqabaanii Jarmaniitti dhalatuun Eertiraa miseensa parlamaa Jarman ta'uun filatamte. Dubartiin Awet jedhamtu Eertiraa dhalattee umrii waggaa 6tti maatisii waliin gar Jarmaniitti godaanuun achi guddatte. Kun yeroo jalqabaa ka dubartiin sanyii gurraachaa miseensa parlamaa Jarmanii taate. Weellisaan Ameerikaa R. Keeliin beekamtii isaa fayyadamuun waggoota 20 fi haleellaa saalaa dubartootaa fi daa'ima irratti geggeessaa turuu isaa mirkanaa'e. Dhaddachi torbaanota 6f geggeeffame irratti namooti simatan 11 dubartoota sagalii fi dhiirotii lama haleellaa fi qaanneffamuu saala erga'ee dubbatan. Caamsaa 4 irratti murtoon adaabii kan irratti dabru yoo ta'u, hidha umrii guutuun adaabamuu danda'a jedhan. Mootummaan Naayijeeriyaa paaspoortii namoota 2000 olii waggaa tokkoof dhaabuu ibsite. Namoonni kunneen biyya larra dhufuun qajeelfam koronaa ittisuuf kaan cabsuu himan. Akka seera biyyattiitti namoonni biyya larra dhufan guyyoota 14 fi namoota irraa addaan ba'uu qaban. Liqeen Chaayinaa kan mootummaan Zambiyaa qabdu biliyoon 6.600 ol ta'u qorannoon haaraan agarsiifte. Asiin dura Zambiyaan liqee biliyoon 3.400 ta'uu qabu himte. Haa ta'u malee pireezidantiin haaraan Hayikaandee Hichileeman mootummaa qabeen hin qabne dhaalee jechuun BBCtti hime ture. Dinagdeen Itoophiyaa waggoota sadan dabranii kaasee fooyya'iinsa ol deema don taane laafaa deemuun qisaasamaa fi rakkoo hama dabaluu ogeeyyiin dinagdee himu. Naga dhabiinsi biyyattii keessatti gam lixaa, kibbaa, jiddu galeessa fi naannoo kaabatti eegale rakkoo duraanuu jirtuu oowwisuun damee dinagdee hundirraatti dhiibba geessis. Faalii jabaan falamuu baannani beelii hamaan kamuu caalu biyyattiitti dhufuu hin oolu jedha hayyuun saayansii dinagdee Dr. Guutuu Teessoo. Haalam jiruuni haal dinagdee kam jiruu fi haalii uummata akkam jiraan eegala. Qaala'insi jireenyaa seenaa Itoophiyaa keessatti hamma ol ka'ee hin beekne ol ka'eeti jira. Umurii waggaa takkaa keessatti 500%, 300%, 160n ol ka'eeti jira. Kan mootummaan itti amanee fudhatee naannoo 40% fi naannoo sanatti qaala'insi jireenyaa akka jiru iyyuu mootummaan amanee fudhateeti jira jechaadha. 40% jechaan dinagdee kam keessatti iyyuu fudhatama kan hin qabnedha. Inflation yookaan gatii dabaluu kan jedhu yoo xiqqaate double digitii galuun irra hin jiru. Kun egaan bu'aa rakkoo dinagdeen Itoophiyaa maal keessa akka jirtuu fi qisaasama akkamii keessa akka jirtu kan mul'isudha jechuudha. Irra jireessi uummata keenya harki 85 hanga harka 90 kallattiidhaan qonnatti hirkata. Qonni kun immoo amma gaanoo keessumatti ganna kana Tigraay guutummaa guutuutti qonna hin qabu. Walloon kaabii qonna hin qabu. Gondar kaabii qonna hin qabu. Kan akka Wallaggaaf Beenishaangul kan kibba Itoophiyaallee akkasuma kan gara Gujiis gara Booranaas ta'uu rakkoo baay'ee hamaadhaaf rakkisaa ta'e keessa haadha kan inni jiru. Egaani ammas beelli mul'achaa jira. Ka qonnaa ala jiru hojii daldalaa, hojii industiriiti. Industirii jajjabuu meeggaa industirii kan ta'an kan argamu naannoo Tigraay keessatti kan argamutu caalaa industiriiwwan naannoo Tigraay keessatti argaman kan qorichaa, kan sibiilaa, kan simintoo, kan konkolaataa, kan industirii gurguddoon garaagaraa loliisaa dhufe kanarraa kan ka'e totally damage ta'ee badee buqqa'ee manca'eeti jira. Kan biraan hojii dhabdummaadha. Hojii dhabdummaa hojii haarawaa miliyoona 2 waggaatti uumnu haa hafuutii warruma hojiirra jiran deebisanii gara hojiitti hojii keessatti qusachuun hambisuun danqa akkama ta'e ilaaluun jechuudha. Dooktar Guutuu, asiin dura waan kan irra haasofnee turre, dhimma kan irraatti jijjiiramee homaatu jira. Qala'iinsi haa jiraatu malee kutaalee biyya adda addaatti namoonni akka gaarii jiraatan fakkaatan jedhan. Gamkaaniin ammoo naannolee daangaa irra jiran, fakkeenya namoonni godin Boorana jiraatan, jireenyi baay'ee ulfaachuu himan. Garaagarummaa kan maaltu fide? Qaala'insi jireenyaa baay'ee dabalaati jira. Har'a kuduraaf mudurri biyya kana keessatti oomishamu kan kiiloon isaa, kiiloon shunkurtii tokko birrii 50 galeera. Fakkeenyaaf, ji'oota 6 dura, ji'oota 7 dura gaafa haasofnu naannoo birrii 30 fa'aa yeroo inni itti turetu jira. Qaala'insi jireenyaa kun immoo irra jireessa kan inni itti hammaachaa jiru uummati baadiyyaa jiru, uummati caalaatti jabaachuu danda'a. Tokkoffaa, oomishi kun baay'een isaa keessumatti kan industirii fi industirii wajjin wal qabatan giddugala biyyaatiitu gara kutaa biyyaatti gad dhaqa. Kanaaf Finfinnee irratti irra gatiin isaa gadi bu'a malee baadiyyaatti irra gadi bu'uu jechuudha. Magaalota gurguddaa keessatti namni hanga jiraachuu dadhabutti kan inni itti ga'aa jiru. Hanga kiraa manaa kaffalachuu dadhabu, hanga ilmaan isaa mana barumsaatti ergachuu dadhabu, hanga hojii hojjetuu fi galii ga'aa dhabutti ga'eetii jira jechaadha. Yeroo gara yerootti fooyya'insaatu jira utuu hin taane yeroo gara yerootti miidhama jiru himuudhaaf. Akka timtuutti haalli kun ammallee hammaachuuf deema. Kun itti fufnanii uummatii rakkoo guddaa keessa jiraachuuf deema. Uummatii maal ta'uu qaba? Taaleen dinagdeen Itoophiyaa fuulduraan akkamiin bayanachuu dandeetti? Egaa amma rakkoon kun akkasitti itti fufnaanii rakkoo qisaasama hamaadha kan inni fidee dhufu. Social crisisiitti geessa kun. Namni gaafa hojii dhabu walii obsuu, wal danda'uu, wal kabajuu, walirraa bitanii walitti gurguruu, nagaa walii kennuu inni jedhu kun social crisisii hamaa fudhatee dhufuu danda'a. Amma namoota daandiirra namoota kadhatan, namoota harka namaa eeggatan yeroo gara yerootti dabalaa jiru. Maatii diiguu danda'a. Wanti hin hafne political crisisii. Har'a poolisiin of jiraachisuu hin danda'u yoo ta'e, raayyaan ittisa biyyaa of jiraachisuu hin danda'u ta'e, nagee biyyaa kan eegan of jiraachisuu hin danda'a yoo ta'e, akkuma muuxannoo biyya biraa diigama biyyaallee fiduu danda'a jechaadha. Maddi rakkoo kanaa ifaadhaa: nagaa dhabuu biyya kanaa, loliisa biyya kana jirtu kana fide. Nagaan iddootti hin deebine taanaan namni bitee hin gurguru, invest hin godhu, abbaan qabeenyaa gara biyya kanaa hin dhufu, qote bulaan gadi bahee hin qotatu. Nagaa deebisanii ijaaruu irratti, biyya kana gara loliisaatii gara nagaa duwwaa irratti fiduu irratti wareegamni kaffalamu kaffalamee gara sanatti deebi'uun barbaachisaadha jechuudha. Ulfaadhu, Dooktar Guutuu. Baay'ee galatoomatis. Dhageeffattootteen, sagantaan har'aa ganumaa. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isanii jedha. Oduu dabalataa website keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Mammaasi galgal kanaa "Gara kormaaf gara ormaa hin beekan." Hiikan isa isan biraatti maani? Comment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Galaana Balaay, gam teknikaatiin Oscar Bunga, keessaniif dhiyeessaan Aslii Galgalooti. Agborisaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bulaa.